Madamii mucayyoo ajjeeste to'annoo seeraa jala galteetii jirti. Akkasuma immoo mucayyoon kun sababa ishiin ajjeefamtee fi isinitti hima jechuudha. Nagaa isiniif haa ta'u, akkam jirtu hordoftoota chaanaalii kiyyaa, nagaa keessanii nagaadha rabbiin galannaa ta'u, isinis nagaa akka taatan abdiin qaba. Ammallee lafa jirtanitti nagaa ta'a isiniin jechuu nan jaalladha. Egaa namni manaa ba'uu beeka malee akka itti deebi'ee galu hin beekamu jechuudha. Maaliif fayyaa keenya baanee reeffi keenya gara biyya keenyatti deebuu danda'a. Waaqayyo immoo nu gargaariitii immoo akkuma fayyaa baane sanatti hojjannee of jijjiirretu fayyaa keenyas gara biyyaa deebuu dandeenya. Akkasuma immoo namoonni baay'ee sammuu isaanii dhabanii yeroo itti gara biyyaa deebi'antu jira siniin jedha. Obbo viidiyoon hojjedhu kana sammuu keessan cinquu akkasiin sodaattan akkasiin bibirrattaniif otoo hin taane akkasiin of eeggannoo akka gootanii fi wanti nuti yeroo tokko salphaatti ilaallu lubbuu keenya fudhatee bahuu akka danda'u isin hubachiisuudhaafanii mucayyoon kun jechuudha. Sababiin ishiin ajjeefamuu ishee mucayyoon kun qarshii ji'a 7 kan ta'e tokko madaamii biraa qabdi jechuudha. Qarshii ji'a 7 guutuu jechuudha otoo fudhatiin madaamii biraa ture. Sana booddee mucayyoon birrii konaa kenni jetteeni gaafa dadhabdu maatii ishiitti bilbilattee mucayyoo kana immoo yeroo hundumayyuu madaamii ishii baay'ee tokko hin dabadabdi, yeroo baay'ee hin dararti jechuudha karaa garaagaraatiin. Gaafa kana ishiin obboloota ishii maatii ishiitti gaafa biyyatti himattu warri biyyaa immoo biiroo yookaas immoo imbaasii ishiitti kan isaan bilbilanii sana booddee jechuudha madaamii ishiitti illee akka birrii ishii kennaniif gaafa itti bilbilanii obboloota ishii faa jechuudha biyyaa. Madaamiin kun maal gooti mucayyoo kana jechuudha. Wanti ishiin gochuun irra jiraatu adabbii irratti fudhattee jechuudha. Adabbii irratti fudhattee irreebdee amma guutumaan guututti mucayyoon kun qalamuu ishiitii fi dabadabuu ishii dabadabdee ajjeessu ishii gargar ba'ee hin jiru jechuudha. Maaliif afaan lamatu jira jechuudha. Kaanii hiriyoota isaaniitii kan hiriyoonni ishii hin qalamtee hin qaltee jechaanii jiru jechuudha. Akkasuma immoo warri biyyaa obbolaa ishii kan isaan jedhanii dabadabdeeti gara imbaasiitti geessitee mucayyoo laaffiftee sana booddee imbaasii guyyaa 2 turte mana yaalaa deemamtee akka ishiin boqotte jechuudha. Garuu hiriyoonni ishii warri itti siqanii mucayyoon jechuudha qalamtee akka duute jechuudha. Waaqayyootu beeka isa kana jechuudha. Waaqayyo haa faradu. Akkasuma immoo mucayyoon kun akka jedhanitti jechuudha warri hiriyoonni ishii jechuudha akka qalanii jechuudha. Qalanii akka mana fincaanii keessatti jechuudha akka darbatanidha jechuudha. Amma immoo jechuudha madaamii ishii akkasumas immoo maatiin madaamii ishii hundumtiyyuu namoota isaanii kan ta'anii to'annoo seeraa jala galanii jiru jechuudha. Mucayyoon kun kan ishiin boqottee kaleessadha jechuudha. Kaleessa boqotte jechuudha. Kanaaf mucayyoon kun kan ishiin jirtu ammaa fi imbaasii Itoophiyaa bira jechuudha. Imbaasiin Itoophiyaa immoo wanta jiru hunduma isaayyuu in hordofnaa jedhanii madaamittiidhaa fi maatii guutumaan guututti qe'ee sana jiru jechuudha. Hunduma isaaniiyyuu mana seeraa yookaas immoo mana adabaatti galchanii jiru jechuudha. Hidhamanii jiru jechuudha ammaa fi yeroo baay'ee jechuudha otoo amma daa'ima isaanii daa'ima arabaa kan ajjeesan ta'e beekamaadha jechuudha. Samuunuma darbee kana mucayyoo warra Filiippiinii jechuudha ijoollee arabaa ajjeeftee oduu addunyaa maraa ta'ee ture jechuudha. Dhala namaa hundumtiyyuu lubbuun nama hundumtiyyuu waaqayyoo biratti tokkumadha jechuudha. Dhugaa rabbii odoogumaa mucayyoo kanaa baasanii baay'ee natti tola jechuudha. Kanaaf obboloota koo ani kanas isiniin jechuu barbaadu adaraa keessan qarshii keessan ammam yoo baay'ate ji'a 2 bira hin dabarsinaa isiniin jedha. Lubbuu keessa fudhatee ba'a jechuudha sodaan keessan. Kanaaf sodaatinaa isiniin jedha. Yoo ta'uu baate isinii ta'uu baate ba'anii baduuni waan sodaachisaadha waan hamaadha. Geeruu teessanii jechuudha isinii danda'ama yoo ta'e haala mijeeffadhaa biirootti illee bilbiladhaa yookiis immoo akkaataa ittiin achi baataniin badaa malee teessanii lubbuu keessan irratti akka adabbii fudhanne akkasuma immoo qarshii keessan jara harika kan teechifne irra boru isinii kenna isiniin jiranii isiniin jira. Obboloota koo adaraa keessan darbaatu akkuma dura viidiyoo duraa irratti isiniif kaase lookeeshinii keessan nama isin gargaaruu danda'u jechuudha. Mucayyoon kun hamma sababa maatii ishiitti himattee sababa baqa madaamii ishiillee naannoo ishiillee jechuudha kan isaan beekani sababa sanaan argamte malee sila reeffa ishiiyyuu argachuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf iyyuu boolla baqa
reeffuma keenya illee maatiin keenya harigachuutii akka danda'an jechuudha. Lookeeshinii iddoo jirru yookiis immoo bilbila jaraatillee jechuudha akka yeroo nuti dhabamne keessatti nu hordofuu akka danda'an jechuudha. Namoonni nuti qabnu of eeggannaadhaa fi firoota keenya yookaan immoo nama baay'eetti isin nama jaalannutti haa kennan ishiniin jedha. Waaqayyo immoo nuun haa eegu ishiniin jedha. Mucayyoon kun dhalattuu Arsii kan taate godina Dodolaati kan isheen itti dhalattee guddatte. Maqaa ishii immoo Khadijaa Kadir jedhamti jechuudha. Hammaa fi gara biiroon jechuudha yookiis immoo imbaasiin Itoophiyaa maatiidhaan amma nama ishee ajjeese akkamittiin akka ishiin duute madaamiin ajjeesteedhaa fi ofiidha dhukkubsattee duute mucayyoon kun amma gargar baafnutti guyyaa lamaan tokko nu obsaa isaan booddee gara biyyaa akka galu ishiniif kennuu dandeenya jedhanii mucayyoon kun reeffi ishii imbaasii keessa jechuudha kan jiru ammaa fi to'annoo seeraa jala jirti madaamiin waaqayyo jechuudha gumaa mucayyoo kanaa mucayyoo xiqqoo mucayyoo kichuu kanaa abaasuu ishiniin jedha. Dhugaa baay'eetu akka nama gaddisiisa jechuudha dararaa turtee boodarra lubbuu ishii baaftee kanaaf dhugaa ani wanta dubbadhullee hin qabu ishiniin jedha. Waaqayyo immoo sinaa eeguu inni nagaan sin baasee isiniin jedha. Ijoolleen keenya dhukkubsatanii gara biyyaa galuu kaasanii biyya galaniiti kan isaan du'anii baay'ee isaanii maraataniiti jechuudha biyya namaa keessatti uffata gatanii carraadhuma ijoollee keenya iyyuu ani waanuma isaa hin beeku dhugaa waaqayyo jechuudha. Kan kino reeffa isaaniitu ba'ee galuu dadhabaa ana baay'ee tokko jechuudha carraan keenya maaliif akka akkas ta'e hedduutu kana dhiba isiniin jedha. Waaqayyo sinaa eeguu jajjabaadhaa isiniin jedha. Amma deebinee wal arginutti viidiyoo biraatiin turtii gaarii naaf qabaadhaa. Dogoggora jiruuf dhiifama kan ammoo isin biraan ga'uun koo akka isin irraa barattan of eeggannoo akka taasiftanii fi araboonni jechuudha nama caale jechuudha qarshiidha kan isaan irra jaalatan waan ta'eef adaraa keessa qarshii keessan irra teechisinaa lubbuu keessa fudhateetu akka hin baane yeroo baay'ee jechuudha ijoollonni baay'een jechuudha yeroo qarshii isaanii ji'a 9 ji'a 7 ji'a 5 isaa ol gaafa irra taa'e maal godhu mastaawatii faadhii qijeeraniin jechuudha foddaa mastaawatii jechuudha maskootii sana booddee maal godhu achirraan gad darbatu jechaadha akka hin waan ofiidha otoo mastaawatii dhiqaa jirtu kufteetoo duutetti jechuudha. Kanaaf lubbuu keessaniif yaada isiniin jedha. Namni of eegees hin danda'u wanti hundumtiyyuu immoo carraadha isiniin jedha. Waaqayyo biratti dhugaa guyyaa tokko jechuudha dhiigni namoota dhangala'aa jiru kana hin iyyaa. Jireenyuma biyya lafarra darbu kanaaf dhalli namaa jechuudha adii gurraacha odoo hin jedhin wal miidhaa lubbuu walii baasaa oola. Borutti garuu fuula waaqayyo duratti wanta deebifnu hin beeku isiniin jedha. Ciao.